Ileensa teenya. Yoo saboo eessaa deemta zaban kana siin dhabee beekta. Ana daadaa kiyyaa keessa. Hai adaadaa iddoo as gadi illee gamanaa ni qabdan iddoo adaadaa. Ummee wallaahi. Booleensa teenya beekta zaban kana silkii teetillee dhee dhee bakka silkii teetillee naa kaasuu diddee irraa yoo qabbilamu numa jetti dhiiroo maal taatee jeetiin bari yaaddoo guddoo takka keessaan jira. Dhiiroo ati anaa fayyuma qabda gaa. Fayyaan qaba. Bakka an barana gaa si fuudhee bakka abdii bakka kutadheetiin taa'u jiraniin fuudhaa jee miyyoo tana. Akkam jetta too? Waan jennu wal harkannaan nuti. Waan jennu. Bakka anis itee mire. Waa'oo jaalala teenya isa duraanii san gaa hin qayyariin gaa ni beeytaame. Hin qayyadu. Jaalala akkasi gaafa dheeroo bakka waggaa dheeraa hojii teenya san. Wayi gaa namni biroo na xarafaan si seene. Hin seenu. Anuma eegu jirtame? Eh. Hayyee bakka abshiir bakka barana hoo bakka si fuudhuun qabaan siin jedhe. Siin fudhatte mana ni qabda. Ay mana guddaan qabaame yaa mana guddaa jaareetiin naumaan keessa ol na godhabee bakka taa'aa jira. Nagaa Nagaa. fayyaadha. Nagaa. Gaarii. Ijoo. Nagaami. Nagaa. Fayyaa boo. Nagaamati. Nagaa. Nagaa. Gaarii. Mirqaana. Nagaa. Gaari. Fayyaa. Awaleen siyyee yaa bakka hedduudha haasofnee bakka asitti illee warraaseeti bakka deem gaa nin dhufaa. Awwa maal? Ha? Maal? Uma. Nagaati fi. Fayyaa wallaahi. Jajjabaare. Jajjaba. Mirqaana. Nagaa. Nagaa gaa. Gaarii. Maa mataa qabatta sa? Ha? Maa mataa qabatta? Umaatu. Maal taate qoy dhufteetuma osuma dubbisu jirtu bar ah jettee akka nama maraatte dhiiroo zaman kana ni maraatte maali? Hin maraanne lakki. Fayyuma. Gaarii. Miyyoo sanaa qalbii na fuudhee beekta. Qalbii. Miyyoon hin teenyuti. Bara miyyoon obboleettii tiyya Ha. bakka asii osoo yaa'u jirruutiin bakka yaa'u jira. Amma dhugumaan obboleettii teeti miyyoon. Ayya shakkii gootaati miyyoon Hojii sirri oo miyyoon obboleettii tiyya sirriitti obboleettii tiyya yaa'u bara. Laa ila. Dhugumaan obboleettii teeti. Way isaa obboleettii tiyya. Boonan sobin gaa obboleettii tee ta'uu baatte nan sobin. Iddoo obboleettii tiyya waan hin ta'e maaliif na obboleettii isin jaasila amma Amma dhugumaan nama obboleettii obboleettii ta'e na teeti. wajjin yaani bo Ha? nama obboleettii ta'e bara wajjin yaani akka itti hojii haasanii yaani bara obboleettii tiyya. Obboleettii tee kana yoo taate gaa hoo laa laa. Hoo hoo obboleettii tee yoo taate hoo laa. Hoo. Ay miyyoon Waan sanitti jabaadhuun siin jedha hoo laa. Awo bar moo gara ati garaan keetti mamtim immoo. Aboo bara. Awo bar caa awo ati garaan keetti mamtim immoo. Awoo baqa Akkamitti ammumatti qalbii si fuute. Amma badhaabbatuma kan. Baroo takkanaa takka dhalanii dhiisuu wayyaa bar takkatti Bakka waan hunda kana nama silaa nyaachiftu. takka dhalanii Wallaahi dhiisanii wallaahi. wayyaa. Ee bar akkasi. Aboo bakka akkasii gaa saahiba. Itti jabaadhu gaa eeguu obboleettii tee Way, taate obboleettii- wallaahi waan takka. Obboleettii yaan siin jira. Obboleettii mateeti miimi. Bakka gaa. Obboleettii yaa bakka dhiisi. Maal dhalaan duraanuu heerumaaf heerumte. Aboo bakka amee boodanii hin dhufaati. Eessatti isin dhufame? Boodaan itti dhuftu. Awoo dhiiroo. Manni Bakka isaanii manni keenya moo? Bar manni keenya asolii bakka bakkuma mana keenyaa san achumattiin si eegaa bakka kottu boo mijoollee bar waliin isin barsiisan si. Deemaa maal? Ayyee Bakka galatoomee nagatti. Ayyee. Bakka hin deemaa jira. Awoo mucaan maallaqaan akka inni eegamu. Boo osuma obboleettii isaan ta'e obboleettii xiyyan ta'e maallaqa dila kana nyaachifte. Awoo kaanii ammaanoo akkana nyaachifte. Boodafa Allahu Akbar. Boo boodafa miliyoonaan kiisha kaa'uu qabaan siin jee. Awoo ta'uu jaafenya. Nagaa nagaa. Fayyaa. Fayyuma. Gaariidha. Mirqaana. Nagaa wallahi. Fayyuma. Nagaa. Nagaa. Akkami fayyaa? Wallahi bareedaan siin jedhe. Nagaa gaa. Har'a maal eessaa ganama kanaan akkana isin ol deemta? Aboo asuma as gadda keessa ol deemu jira. Ayyee. Aboo iddumaanuu aboo miyyoo teessan takka jaaladhe. Miyyoodha. Miyyoo teessan takka akka malee onnee tana na fuuteetiin. Obboleettii kisan baanta? Obboleettii teessan. Ayyee. Leenseessan. Leensan akka malee onnee na fuutee bakka. Sanumaafuu barra osumaan deemu akka tasaa walirra dhufne. Ay duuba akkas taatu wayi rakkoon qabdu haa beektaa dhalaan tun wannummaan dhalattee dhiirumaa fi. Isin rakkoon qabdu sii fi isii walii gallaan. Waa takka bakka. Bar namni hagana beeku namaa Siif warra yalla. aboo dawoo caakan yoo waan barcaatti illee laa. Ahaa. Waan barcaatti illee hoodhooti. Galata. Aboo dawoo caakan bakka silaa guyyaa birootti illee hin dhufaji. Bakka kanaan barcaa godhadhu. Bakka garuu gaa laal waa hunda narraa qabeeti. Takka rakkoon takka hin jirtu. Sii fi isii yoo waltoo baattan illee waliin isin taasisa. Oo sirriitti taasisa. Galata. Bakka nagaan deema. Ayyee. Hawa maallaqa. Leense! Mee minxaafa san fidida fi bakka tana tetteenyaa boo mana keessa taa'uun nama dabbarti. Mana keessa hin teenyu. Daddafi mee. Akkana laal. Deddeeme deddeeme dadhabe yaawwan. Amma yoon akkanumatti taa'e malee jimaan wayii hin jiru mee jimaa barbaadii fidi mee waa xiqqollee taate. Ittiin ciccira xiqqishoo. Ganama ganama kana beektaa xiqqishoo jimaa yoon harkadhe malee. Awwa dawwacaa keenya. Yoo dumbul. Awwa wayi dawwacaa. Dumbul dhuftee nagaa. Nagaa. Fayyuma. Fayyaa. Nagaa. Nagaa. Fayyuma dumbul kiyya. Awwa dawwacaa keenya maan jira. Bar ganama ganama kana. Awwa jimaa numa. Anumaa jimaa bara malee si ergate. Indeen na barbaadi jimaan kunillee waan jiru beektaa akkaan todha beekti barbaadi jeeni. Inumaa dhuftee haawa. Awwa isin irratti hin Taa'ii dumbul dawwatu. kiyya. Akkattiin siif daan siin Silkii sanillee hin beekoni. Silkuma Siifin sanillee. kana kaawwa ganaa maamila sirriitti taanaa uumi. Bakka waa takka ati inumaa takka inumaa hin shakkin. Aye bakka bar ganaa maamila sirriitti ilaal. Waan feete na gaafadhu asirratti na baadhu jettu Tole siin baadha. leensee. Leenseen jee bar. Kottume. Keessumaa wayii takkaa dhufe. Kottume xiqqishoo waliin isin barsiisa. Ay nagaa. Nagaa ta'i. Leensee Yoo. ni beektaa gurbaa kanaati. Hin beekaa duraan hin beeka. Duraa wal bartanii. Ee. Baga wal bartan. Awwa sirrii wal beeknaami. Baga wal bartan. Rakkoon qabu beektaa nuti fakkeenyaaf eekaa wanni jajjaan sunillee numa jirtii miree. Ee. Nama dhedheeraa akkanaa kanaan wal baruun bareeda beektaa gabaabaa bichaatu wal baruun hin taane beektaa. Ee. Hedduu takka ogguun laale gurbaan kun dheerina isaatii fi kana kana miilli isaatu hangana hangana gaa das na jaasi hin jedhu. Ee baranillee dheeruma isaa kanaan natti tole. Si tolee miga. Ee. Awwa santaanaan gaa. Eega si tole nutti himuu qabda. Ee bar duraanuu bar isinuma malee isii bar duraan shat jennee. Irraa shat jette? Ee bar shan shat jennee jira Shat duraanuu. jennaan bakka shatuma sani gaa mallee. Eega. Awwa bar ati ni beektaa. Shatuma sani leensa dhageessee shatiin shatuma. Dhageessee nama akkanaa kana bar gaa. Awwa ati ilaal ammallee ammallee. Bakka khalaas ati waan jettu numa jejjettaa. Ee numa laal. Waan jettu san numa jejjettaa siin jedhe. Wayi saboo. Saniifuu leense jaaladhu gurbaa kana hogguu kan mee akkam jijjiire mee laalas. Ay intalume. Bareedaa? Ee bareeda. Wanjoo bareeda gaa. Ee bareeda. Gammadi gaa. Leense mee deemiti za'aan tun zaa'uma siin jirtu hin beenu nuti. Mee za'a san mana naa fidi mee mana naa gakkanni mee deemi. Daddafi gaa mee. Daddafi hin turin gaa gurballeen ija keessa si lallaaluu fedha waan taateef. Awwa barati ilaal xiqqoo ishee. Akkami sirraan dalayne gaa. Awwa barati sirriitti boo mee qamee hoo laal. Si bar laal. Kajeelu jira. Ee jimaa kana awwa wallahi qamee si. Laal yoo sirri kaqamaatu taates boo mata kiilottiin haree siif dan siin jee. Gandi keenya. Gandi keenya. Gandi keenya. Barboo laal hektaara meeqa jimu bicha. Jimaa bicha. Allahu akbar. Ati nama jimaa qamoo taanaan barboo quuftee dhuftaan siin jee. Niin qamaan niin qamaan. Ee boo sirri nyaataan siin jee jimaa nuti ilaalu bira. Bashaqa nyaadhu wallahi laa si. Allahu akbar. Jimaan ni mi'a. Jimaan gaa barboo laal gaa ni beeytaame. Bar laal isumaa jeetiin. Isumaa jeetiin bar jimaa itti adilaa jimaa hundi irraa gataramee gataramee. Nuti wayitaa hin cabsinu. Hin cabsinu. Tolcheen siin jee yaa dumbul kiyya. Awwa dawwacaa keenya beeytaa jimaan kun. Bar amma kana xixiqqaan keessaa guuree bar laal maali gaa ganaadhaa mere guyyaan guyyaa saniif kan beeytaa mere. Yaaboo gaa ammaan tana nulleen jajini. Bishaanilleen beeytaa kun xiqqoo zaban kana bomballeen hin jiru. Hanga bishaan laga xiqqoo nurraa fagafagoodha. Saniifuu akkanuma qameen siin jee bara. Ayyee bakka ni qama allaal waan biroo hin barbaadu. Waan biroo hin barbaadu. An isuma harkannaan. Isuma harkannaan. Awoo laal hunda fuudheetiin asirratti isin hin deeman jiru. Bishaanillee nuu fidda. Wayi waan feetanu waan isin barbaaddan. Beeytaa bishaan asii xiqqoo nurraa fagoodha. Wayi keenya faan bar birkaa lama manuma gibbuma keessaa ol kaatee laal. Itti booda laal. Tish taanaan tish taatee qaatu. Bar laal waanuma feeteewu narra dhiisi laal. Ati waan siin jettan itti deemnaan bara sirrumatti ilaal. Akkam. Nagaa. Awwa nagaa. Fayyuma. Nagaanaati. Jirta. Fuulli kee kun naaf haari'a. Nagaa. Taa'i. Bareeda taa'i. Taa'i mucaa keenya taa'i. Taa'i. Jimaan ammallee nu dhufee jira. Awwa jimaan bar. Akka nagaa. Akkana bara yaa. Teessee hoo? Ee taa'i. Teessee gaa. Ee taa'i. Maqaan keenyu siin jaan. Maqaan kiyyoo. Maqaan isaan barwannidha. Dirgimbiliciidha. Saayiba kiyya laal. Ati maa irraa himta inni haa himatu. Dirgimbilici maa? Ee dirgimbilici. Dirgimbilici jaansani? Ee dirgimbilicuma jaansani. Dirgimsani? Ee dirgimsani. Santaanaan gaa silaa ifallee waan barbaannu galgala nuu ifta. Inni qaybusanii miti. Inni kanuma akka taa'u. Kanuma akka taa'ee haasawsanii malee inni kayfa bar akka gattu qansani. Akkasi. Inni akkanumatti alaala bakkaan an deemu guutuu bal'aa amma irra akkana taate malee gizee naan akka xaliyaa jimaa qacam godhe kaan kofoo akkanarra qaba laa innaa laa laa akkana jala deeman. Isaanis jala deemu. Eegaa. Haa jennu ati garuu eessa ganti? Ana gandi gamuma kana. Gamuma kana? Ee gama kana. Maali maqaan isaa? Gandi kun moo Ee ganda maaliiti? Burraa isa yaaneen. Burraa isa? Ee burraa isa yaaneen. Burraa isuma sanii? Ee burraa isuma san. Aboo gaa tanaaf akka burrooytee dhufte. Nama ollaa keenyaa hunda ni jaalattanii. Ee burraa isa kana taanaan. Ana jaalannaan. Ay burree miti kaa. Leense ofidi kaazaa wallaalle dafiin ofidi kaa manuma keessa akka turtaati. Durku. Taay ahaa. Waaw. Zaatiin bareedduudha akkam. Oo zaan bareeddu bara. Mee. Za'aa 6:30 jette akkasuma mee laal. 30 jetti isa? 30. Wanni zeeroon kun 30. Zeeroon tun 30 laal. Taachii aantu sawantiidha bara. Taanaan xiqqishoo ganaadha. Qamee. Baafadhu kaatu jimaati mucaa. Aya. Way jimaa keenya kana kayya nuti si raamsinu qame. Lakkii anuu keessan hin barbaadu maali barni hin qaba. Haasawa kanaatu nu dabarsa inni isin dhaabbadde malee. Haasawaa kana akka malee jaalannaa mimi. Qamaa yoo dhumellee jimaa isiniif hin raabsa. Qamaa yoo dhumellee isiniif hin raabsa himadha. Abshira abshira abshira. Ayyee. Bashi jimaan ni jira. Ay dhuftee haa. Jiraami. Awwa dhufe akkana jibilla. Shaajii taa'e haa. Bar shaaya achitti hin jira nagartaati. Bara laal sumaajeetiin beektaa? Sumaajeetiin akka faajeetaa hojjira beektaa? Obbaran simbe Allah. Simbe habarat. Duraanuu bashaasha namaati. Egaa anarra laal waan jette guutuu waan barbaaddisan. La an abdadhu. Oye maaliif itti haasasa gurbatti immoo? Eenyu? Nu gurbatti immoo itti haasa. Laal dhiisu haa ati saboo ati waan akkanaa laal nuti gandi keenya hin feenu laal waan akka nama hinaafu tana laal gandi keenya hin feenu ati laal isii baqa isii ni argatta. Kollaa mucaan kun nama keenya asuma ollamaa itti haasaa laa. Ollumaa itti haasaa bartanumaaf itti haasoo jira. Ollaadha. Ee ollaadha laa inni. Akkana ati laal harkumaan laal kiishni kee jiidhaa taanaan anillee hin jiidhaadha inni immoo adaadaa keenya jira takka irraan shakkii. Adaadaadha Bara wayini. Mana dhoyta. Mana dhoyta. La inni bar Adaadaati. wanni ittiin jira laal. Akkamiin na dhoyta amma akkasitti. Laal laal. Beektaa fayyisaa laal. Hoy fayyaa isinin fayyisan jira. Siin fayyisa laal ati amma narraa naringa. Wayini duuba deebite. Bara kaddiif na goote. Bakka bara akka kanaan. Booda kasin naman dahinka. Duraan laa akkatti maallaqa lakkaa'ame gizeen bakka deemee maallaqa lakkaa'u akkatti lakkaa qaagodha akkasumaan see osoo mucatti haasa'u akkanatti dheera. Akkasi. Maallaqa kana hedduu qabnaa beektaa. Arabaa fi ilkeenuu. Walumaa dhoyiti. Walumaa dhoyiti yaa. Amma xiqqoo akkasii nutti hin ginga. Garaa naa qulqulleeffadhu. Naa dhiqadhu laa garaa. Ayyaa. Ammaan sana jarjaratti hin jira jee. Jarjara jirta. Ee jarjaratti hin jiraan hin deema. Ammaan sana hin deema bu'a. Maali maallani maali tabarcaan goonu. Maallani liqiidha kanarraa qaba. Akkasi. Ee ta liqii saniin kanneef jee. Liqiitti kanneetiin. Seedaati tujjaaruma. Bar namuun talarraa fuudha. Hayi. Seedaa tujjaara addaati. Egaa amma sitti beekna malee namni karaa kana gisee Abo ati boota kophan na dubbisi. Akkasii. Naa baay'ee kophaadha booda dhageesse. Adeem waan hunda na dadhiisi. Haa baqa nin deema ammaan tana. Nin deema ammaan tana. Kaan deem. Haa baqa. Deem dirgimbilli kiyya. Aya. Awooga amma nin kaati. Beektaa yeroon tun illee hojiidha. Ahaa. Nin kaa. Ayyee. Awoo naa qamee gaati. Bakka ammaa taate yeroon tunis dhuguma akkuma ati jette gizee gannaa kana beektaa waa hundaa ni hojjetanii. Bar atuu kaa gannaa fi laala kan kofoo muratte. Kofoo bareedduu tana isaa fidde. Bar ganama ganama kana beektaa ni hojjeti sanii fi nuccuu tana akkana kaadde. Akkasuma jaalalli natti hojjetee bara. Jaalala. Haa jaalala jennaan gaa. Ati ol baafteen dubbatin malee haasitti hojjetu. Awooga. Oluma baafteen dubbatin. Hin dubba. Oluma baafteen dubbatin. Hin dubbadhu. Si maletti hin dubbadhu. Hin dubbatin. Asummaan shatanaa godhi. Shatiin si godha. Haa. Dubo Haa jaalala. nagaan leense. Gurbaa kana mee deemi qajeelchi. Dubo jaalala. Laal waa hunda tanaa ol. Akkasi liqiiree tanamaa sanaa kan. Bar duraanuu. Akkasi. Bar duraanuu nin qaba. Laal amma kunuu isma laal. Bakka qajeelchi qajeelchi. Leense. Qamee gaa Leense. Qajeelchi qajeelchi siin jee bara. Dubo jaalala. Qamee gaa sirriitti. Haa haa. Leense deem miila kiyya kana eeggadhu mirqaareetiin jira. Malleen fudhattu. Aboo ay sooni qabnaa siin jenne abbaan kiyya kitaaba meeqa dhaabeen siin jenne. Akkasi santaanaan. Awwa deemiin siin jee. Shalaliin sirraa godha. Gisee barbaadde. Kottu lama takiroo ittiin siyara. Bakka itti naari. Itti naari. Ittiin siyara. Ati immoo itti naari jecha. Haa haa. Akka na abdadhu. Leense qajeelchi. Uummanaa dhaadhu gaa. Qajeelchiin jee bara. Qajeelchi qajeelchi. Laal leense teenya an beektaa karaa dhokataatiin namatti hin deemu. Laal sillee akkasuma jeetiin hin kaa ganda keessan guutuu bara an itti himeetiin jira. An karaa dhokataan namatti hin deemu beektaa. Ee bara akkanuma wayya. Ee akkana wayyaame. Ay way abbaan kiyya dhufe. Inni abbaa keeti? Ee. Bara yaanaan abbaa kee hin beeku obboleessa kee malee. Wayi abbaa keeti iddoo inni. Ee. Du'a ammaan akkamiin ta'a? Miyyoon tun eegee jinaasoo jirta kan inni dalaga waa dalagi jeeni mana dhiisee biraa deeme. Baala geen tun ammaatti dhaqaa miti. Saba gurbaan maal ta'e kasi fiiga? Maaluma ta'e kasi fiiga dhiiroo? Aboo waan tana adda baafannu malee waan inni fiiguuf tan kiyyaan duraan akkasitti na dubbisu san na dubbisuu dhiiseetillee akkasuma kee fiigee na bira dabreemi. Nin gaafadha waan tana. Maal haasa'u jirta? Maal haasa'u jirta reefuun tanate? Egaa maal haasa'u jirtan tu? Saba gurbattiin namaa qaalimaatii keessuma. Ayi qaalimaatii akkasii maallaqa dilii sana irra baaseetiin inni tuma wallaahi ammaan tanaan dhaqee irraa ari'ame kana. Ayi. Oo. Maal dalagu jirta? Dhiisi kaa dhiisi. Maal dalagu? Ayi. Abbaa kiyya maaliif dhawitaas? Maaliif dhawita? Maaliif dhawita? Ayi abbaa keetii inni. Ee abbaa kiyya maaliif Bara abbaa dhawitaas? kee hin seene haa. Achi deemnee. Abbaa kee hin seene abbaa kee yoo ta'e maaliif akkasitti mara inni? Anaa mucaa dheeraa reefuun tanaa wajjin naasoo jiru na harkee na tumee bare. Eh? Mucaa dheeraas immoo. Ee Mucaan sana obboleessa keetii miti. obboleessa kiyyaa miti. Hayi. Obboleessi siiti jeetu maallaqa dilee sanarraa hin finne akkasii maallaqaan sirra baasu jira baran. Maallaqa narra immoo Eegaa maallaqa meeqaan meeqatti sirra naqee bara. maal ta'uudhaaf? Si jaaladhee ture akka inni itti na haasa'uufin obboleessi inni naan jee isaanillee wal taanaan akkasii maallaqa itti kanne. Osoo natti hin himin immoo Ankaa isaan walii galaan inni itti eenyaa obboleettiidha. Na biroon kottu yennaanumaan isaan isarra maallaqa dilee sana akkasii ganna. Wayi maallaqa isaas. Awwa amma asa dhiisii kottu abbaa kiyya na jalqabe. Ay, gadi boqota malaa qabnu mee. Abbaa kun yoo na tolkee haa naa deenin fiigaa. Ah way way way. Mucattiin san karaan kutte. Ah, wayi maallaqa kiyya qisaas yaa abbaa miyyootillee akka mallattiin dee ganaa koomattiin jaaladha miyyoota yaa. Ah, maallaqa kiyyaan barbaaddanna mucaa miila kana dhadheerata yaa wayitii baduun ooluun harkaa wayitii ganaadha. Ah, wayi maallaqa yeroo isumatti hin barbaade yaa. Ah, dhiisi gaafa irraa waan dhaqqabu yaa. Egaa kamiin godhare.